Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Harka fuunee shamaa dhaggeeffattoota keenyaa sagantaan keenya roobii galgalaa eegaleeraa an Hamzaa Hussein. Guyyaa har'aa hidhamtoonni siyaasaa kanneen akka Jawaar Mohaammed, Abdii Raggaasaa fi Iskindir Naggaa mana murtiitti dhiyaataniiru. Dhimma kanarratti odeessa bal'aa qabna. Gama kaaniin ji'a dura ka ajjeefame Haacaaluu Hundeessaa abbaa isaa obbo Hundeessaa Boonsaa dubbisneerra. Mootummaan kun atattamaan qulqulleessee uumaa mucaa kootii atattamaan akka ba'uun barbaada. Hiriirri ajjeechaa Haacaaluu mormuu fi haqa gaafatu addunyaa irratti itti fufeera. Har'a Birmingham hiriira guddaatu ture. Hiriira nagaa kana ajjeechaa artist Haacaaluu Hundeessaa balaaleffachuudhaan dhimma Haacaaluu abbaan alangaa federaalaa maalirraan ga'e ka jedhuu fi odeessaalee gaggabaaboos qixeeffanneerra dhiyaadha. Odeessa jalqabaatiin ajjeechaa artistii gameessa Oromoo Haacaaluu Hundeessaaf dhiittaa mirga namoomaa isa hordofee raawwate balaaleffachuuf biyya keessaa fi alatti hiriirri ba'amaa tureera. Keessattuu hiriirri kutaalee addunyaa garaagaraa keessatti barii ajjeechaa Haacaaluu eegalee haga yoonaatti itti fufee jira. Ji'a tokkoon Haacaaluun ajjeefametti guyyaa har'aa hiriirri guddaan UK magaalaa Birminghamitti geggeeffameera. Waan hiriira sanarratti ture qindeessaan hiriirichaa fi barreessaa hawaasa Oromoo Westernland ka ta'an obbo Nagaasaa Soorii nutti himaniiru. Hiriira nagaa kana ajjeechaa artist Haacaaluu Hundeessaadhaa fi hidhamtoota siyaasa Oromoo waliigalatti hidhaman balaaleffachuudhaan mootummaa biyya kanaa biyya UKdhaa fi hawaasa addunyaatti sagalee keenya dhageessifachuudhaaf addanatti baaneeti jirra. Hawaasa Oromoo magaalaa hedduurraa magaalaa Ingilaand keessa UK keessa jiran hundinuu walitti dhufee. Ayyeeme hiriira nagaa kanneen kanaan dura geggeeffamaniin bu'aan argame jiraame dhageettiin argattaniitu gaaffii keessaniif. Wanta dhimma kana sadarkaa mootummaatti kaasnee mari'achuudhaaf qophii akka ta'ani barreeffamanii fi qaamolee warra walgahii kana yookaan hiriira nagaa kana qindeessanii fi deebii kennaadha kan isaan jiran. Inni guddaan egaati mootummaa sana irratti dhiibbaa gochuudha. Inni guddaan akkaataa itti mirga dhala namaa biyya sana keessatti sarbama keessumaatti mirga dhala nama Oromoodhaa fi saboota biyya sana sablammoota irratti hacuuccaa jiru sana irratti akka isaan haala nagaadhaan yookaan immoo deebisanii mootummaan akka inni of ilaalu irra dhiibbaa godhan kaayyoon keenya inni guddaan kana irratti immoo bu'aa adda addaa hin argama jennee abdanna. Kominikeeshinii kana dura hin illee amma deebanii fi nuuf deebii akka isaan kennaa jiranittidha kan nuti deemu. Hayyee amma har'a magaalaa Birminghamitti hiriira guddaa akka geggeessaa jirtanidha kan natti himte. Galmi hiriira kanaa maalime? Iddoon itti gaane kuni kaawunsilii guddaa lokaal otoriitii guddaan sadarkaa Awurooppaatti magaalaa kanarra kan inni jiru. Kana keessatti immoo ripireezentaatiivii hedduudha kan jiru waanta ta'eef isaaniin quunnamuudhaa fi hiriira nagaa Londonii faddanitti gochuun baay'isee bakka duraarra dhageettamee waanta qabuu fi galmi isaa maadha. Isaaniin amma maadha sadarkaa dhumarratti akka isaanii tiisin kollekt akka isaan godhan kominikeet gooneerra yookaan quunnamneerra dhumarratti baaniitu tiisinii keenya yookaan argeentaatiivii keenya hin fudhatu yeroo gabaabaa keessatti immoo haala deemsa isaaniidhaa fi deebii nuuf kennu jechuudha. Galmi isaa kanadha. Dhaggeeffattoota keenya oolmaa mana murtiitti oduu boodatti deebina. Amma garuu oduun gaggabaabsee isinitti hima. Namoota artist Haacaaluu ajjeesan qorannoon adda baafamanillee warreen duubaan ergama itti kennan waan hin argatin jirruuf himanni hin banamne jedhan abbaa alangaa waliigalaa federaalaatti daayireektarootii yakkaawwan gurmaa'uun raawwatamanii fi daangaa ce'anii obbo Fiqaaduu Tsaggaa namoota ajjeechaa Haacaaluun booda hokkara uumameen walqabatee to'ataman 7,000 ol ta'an irratti simannaan hin banamin akka jiru dubbataniiru. Naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal aanaa Gubaa keessatti haleellaa qaqqabeen lubbuun namoota nagaa 13 darbuu biiroon dhimma nagaaf tasgabbii naannichaa beekseera. Haleellaa bakka hidha haaromsi Itoophiyaa dhiyoo ta'etti qaqqabe jedhamee raawwataniiru ka jedhaman irratti tarkaanfii fudhatameen namoonni 5 ajjeefamanii kilaashiin 12 matireesiin tokkoof shakkamtoonni 20 to'atamaniiru jedha ibsi biirichaa. Yuunivarsiitiin Dambidolloo gamoowwan haaraa ijaarsise yaadannoo artistoota Oromoo Haacaaluu Hundeessaa fi eebbisaa addunyaatiin moggaase.
Suuraan fuula feesbuukii yuunivarsiitichaa irratti maxxanfamee Hacaaluu fi Eebbisaa Addunyaatiin hangafa weellistoota Oromoo fi rogeessota mirga namoomaa jedheeraan. Weellistoonni lamaan kunneen sirba qabsoo Oromoo jabeessuu sirbuun kan beekaman wayita ta'uu lamaanuu yeroo garagaraatti ajjeefaman. Sababa koronaa vaayirasiif hajjii baranaa irratti namoota 10,000 qofatu hirmaatu jedhame. Namoonni biyyoota biroorraa akka garasini malles orkameera. Silaa osoo akka boroota darbanii ta'e hawaasni musliimaa miliyoona 2 tahan hajjiif gara Saa'udii Arabiyaa imalu. Hajjiin ulaagaalee namni musliimaa guutuu qabu 5 keessaa tokkodha. Namni fayyaa fi maallaqa qabu jireenya isaa keessaa al tokkollee ta'uu akka hajjii godhuu ni jajjabeeffama. Oduun kanuma. Odeessataanutti wayita ceenu miseensi paartii koongireesii federaalawaa Oromoo obbo Jawaar Mahmad guyyaa har'aa yeroo sadaffaa mana murtiitti dhiyaataniiru. Ta'us gareen qorannoo ragaa kiyya hin qindeeffanne jechuun yeroo qorannoo dabalataa gaafateera. Waan dhaddacharra ture waayila kiyya magaalaa Finfinnee jiru Habtaamuu Xibabuurraa odeeffadheera. Jalqaba irratti mana obbo Jawaar Mahmad irra deebiidhaan sakatta'uudhaan saatalaayitii fi meeshaalee elektirooniksii biroo argachuu isaanii gareen qorattootaa himeeti kan inni jiru. Kana malees immoo shugguxiiwwan 7 mallattoo warshaa ittiin oomishamaniin alatti irratti kan maxxanfame ta'uusaa gareen qorattootaa kun himeeti kan inni jiru. Gama biraatiin immoo meeshaaleen elektirooniksii qorannoodhaaf ergamanii jiru jechuudhaan qorannoo isaaniitiif yeroo dabalataa akka kennamuuf gaafateeti kan inni jiru. Kana malees immoo jecha ragaalee namootaa 25 sassaabuusaa poolisiin dubbateeti kan inni jiru. Gama biraatiin ragaalee sanadaa dabalataa sassaabuu akkasumas immoo garee qorattootaa 17 ta'an kutaalee Oromiyaa garaagaraatti bobbaasee akka jiruu fi isaan irraa bu'aa qorannoo isaanii baruudhaaf gabaasa isaanii eegaa akka jiruu fi isaafis yeroon akka kennamuuf waliigala guyyoonni 14 akka kennamaniif gaafateeti kan inni jiru. Obbo Jawaar Mahammadis sababni ani itti hidhameef dhimma mana murtiitiin ilaalamu yookaan furamu osoo hin taane sababa siyaasaatii waltajjii siyaasaa irratti furamuu danda'a jechuudhaan dubbataniiti kan isaan jiranii. Miidiyaalee mootummaa qofatu akka seenan heeyyamamaa jira. Kanaanis immoo himatni mootummaa qofti akka dhagahamuudha kan inni taasifamaa jiru. Miidiyaaleen idil addunyaa seenanii akka gabaasan heeyyamamuu fi qaba jechuudhaan dubbataniiru. Dhimmi biraan obbo Jawaar Mahmad kan kaasan shugguxiiwwan kunneen poolisii federaalaa irraa kan kennameef akka ta'edha. Mee dhimma miidiyaa irratti komii akka qaban kaasaniiru jetteetti himtee jirta. Kanaan duras irra deddeebiidhaan komiin ka'aa ture. Dhaddacha kanaan dura ture kan obbo Baqqalaa fa'aa irrattis ka'ee akka ture dhageenye turre. Waa'ee miidiyaatiin wal qabatee mee komiin jiru maali? Maaltu moo jedhame? Iyyin dhimmi miidiyaalee dhaddacha yookaan immoo beellamawwan obbo Baqqalaa Garbaa fi obbo Jawaar Mahmad irratti irra deddeebiidhaan ka'aati kan inni ture. Anillee dheengadda yookaan immoo guyyaa wiixataa jechuudha dhaddacha obbo Baqqalaa Garbaa irratti argamuudhaaf gara mana murtii federaalaa sadarkaa jalqabaatti maleen ture. Haa ta'u malee seeruu akkan hin dandeenye natti manii balbalarraa kanan deebi'ee guyyaa wiixataa jechuudha. Guyyaa har'aa immoo mana murtichaa erga gaafanneen booda har'a akka seennu nuuf eeyyamameeti kan inni jiru. Kanaafuu ajajni nuuf haa kennamuu dhimma miidiyaalee kanarratti jechuudhaan abukaatawwan obbo Jawaar Mahammadis gaafatanii jiru. Manni murtichaa garuu dhaddachi kun dhaddacha banaadha. Miidiyaan kamiyyuu seenee hordofuu ni danda'a. Miidiyaan dhorkameera jedhu yoo jiraate ija tasaa yaa dhiyeessatu akka seenu ni taasifama jechuudhaan abbaan seeraa dubbateeti kan inni jiru. Dhaddacha geggeeffamu irratti yeroo hundaa beellamatu qabamaa irra deddeebiidhaan nus kan dhaga'aa jirru. Kanarratti komii qaban dhiyeessaniiru abukaatoowwan Jawaar Mahmad jechuudha. Waan dubbatan qabu. Gareen qorattootaa yookaan poolisiin kan dhiyeessaa jiru wantoota dimshaashaa ta'anidha. Kallattiidhaan yookaan tokko tokkoon hin agarsiisu jechuudhaan kan dubbatanii shakkamaa hidhanii ragaa namaa barbaaduun hagam sababa qabeessa jechuudhaan gaafataniiti kan isaan jiranii. Kanaafuu mirgi wabiillee eeggamee fi akka bahus gaafataniiti kan isaan jiranii. Haa ta'u malee manni murtichaa yeroo qorannoo dabalataa guyyoota 12 kennuudhaan hagayya 5 bara 2012tti beellama biraa qabateeti kan inni jiru. Habtaamuu ni galateeffannaa. Oolmaa dhaddachaa kabiraan qondaallee ABO obbo Abdii Raggaasaas har'a dhiyaataniiru. Oolmaa dhaddachaa har'aa Habtaamuu Xibawuu ammas abukaatoo isaanii Dr. Tokkummaa gaafateera. Obbo Abdiin har'a mana murtii olaanaa godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee dhiyaatanii turanii akka carraa ta'ee kanaan dura
mana murtii aanaa magaalaa Buraayyuu achi immoo mana murtii aanaa magaalaa Sulultaa turanii magaalaa Sulultaa irratti galmeen qorannoo isaanii irratti banamee gara ji'a 4 fudhatee ture. Sababa sanaan lafi isaan turan lafa ulaagaa mana hidhaa guutu miti. Galmee ijoollee nama 10 isaan wajjin turan qorannoo fidheerraa jedhanii kan isaanii guutuufan kanaaf immoo qorannoo haaraa eeruu haaraa arganneerraa itti fufna waan jedhaniif manni murtii guyyaa 6 ta'uu kennee eega qoratee booda manni murtii aanaa Sulultaa namichi kun ji'a 4 qulqulluu akkasitti ture. Qorannoon keessan kun furmaata argachaa hin jiru. Kanaaf namichi kun mana sirreessaa idilee galuu qabaa jedhuun galmee cufee ture manni murtii aanaa Sulultaa. Kanumaan qorattoonni poolisii komishinii Oromiyaa immoo haala galmeenii utuu qorannoo irra jira jennee itti himnu manni murtii yoolaan cufuunsaa sirrii miti jedhanii waliyyata fudhatanii Abdii Raggaasaa guyyaa hidhamee kaasee mana sirreessaatti argachuun rakkisaa ture. Namni poolisiinitti nama butu maatiin isa bukaatolitti dubbisuu hin danda'u. Sababa kanaaf galmeen yoo mana murtiin addaan citu walitti dhufeenyi keenyas wal arguun keenyas addaan cita. Kanaan nutis lafanni jiruu fi waan inni irra jiru baruu hin dandeenye ture. Kophaa mosaa dhaabatee falmatee ana bukaatoo argee hin beeku, maatii argee hin beeku, nama argee hin beeku, kophaa koo mana tokko keessatti hidhamee jira jedhee. Manni murtii namichi kun dhuguma ji'a 5 abukaatoo argee kan hin beekne ta'uu qorattoota irraa qulqulleeffate maatii argee kan hin beekne ta'uu qulqulleeffate kun ajaa'ibaa kun waan hin jirredha ta'uu waan hin malledha kun waan itti adda ta'a maatii isaanii agarsiisa abukaatoo agarsiisa jedhee jalqabaaf egaa Abdii har'a mana murtii keessatti obboleessaa ijaan argee dubbise galmeen immoo mana sirreessaa galuun qabu manuma iddoo amma jiru ture qorannoon itti hafuufu qorannoon immoo dafee haa xumuramu jedhamu manni murtii galmee cufe ganaa ajajaa fuudhanii galmee deebisanii sochoosuu jechuudha galmee magaalaa Sulultaa jiru kana oolmaan irra. Eeruun haaraa sun maal akka ta'e wanti beekamee jira amma jalqaba kan isaan ittiin shakkamanii turan. Rakkinoota godina Booranaaf Gujiitti uumame sana wajjin wal qabsiisnee qorannaa akka jiru. Keessaa harka qabdanaa jedhaniitu na qorachaa jiru jedhe. Manni murtichaa beellama guyyaa meeqaa kenne? Amma jiru galmeen cufameera ganaa Sulultaa dhaqanii saaqanii beellama akka ganaa dhageenya beellamni jiru amma cufame. Kanaafuu hangasitti isaan manuma idduma amma itti hidhamanii jiran ture jechuudha. Amma gaafa poolisiin nagahee qorannaa qofite jiru achuma akka turan jedhe manni. Oolmaa mana murtii kabiraan Iskindir Naggaa har'a mana murtiitti dhiyaatanii akka lakkoofsa Itoophiyaa hagayya 1 bara 2012tti beellamni biraa qabameera. Obbo Iskindir namoota magaalaa Finfinnee Toggara Kaayisan jedhamuun shakkamanii hidhaman keessaati. Odeessa keenya xumuraatiin ajjeechaan Hacaaluu Hundeessaa ji'a 1 dura gaafa waxabajjii 29 galgala magaalaa Finfinneetti raawwate. Gareen BBC magaalaa Amboo qe'ee maatii isaatti argamuun abbaa isaa Obbo Hundeessaa Boonsaa waliin turtii gabaabaa taasisaniiru kunooti. Hacaaluun ilmoo keenya miti haadha keenya abbaa keenya jechuun danda'ama. Yeroo hundumaa dhufee nu ilaalaa nu gaafata ofii isaatii kan mataa isaatii yaadu inni kan yaadu kan fira isaatii kan wagana isaatii kan saba isaatii yaada kan kan ammoo isa galaafachiise iyyuu kanuma. Hacaaluun jagna ijoollummaa isaatii jammaree jagna jabaadha ila namaan galuu kormeedha dhugaadhuma jaalataa dhugaadhaaf du'a. Hacaaluun wanti xinnoo ishina aarsina gubu goota akka isaatii miti kana ajjeesee mucaakoo baalagee bitamtuu horiin bitamteetu ganzabaan bitamteetu mucaakoo daandiitti hambifta. Hacaaluun immoo hin duune jira maaliifi wanti kana jiruuf dhalcheera dhala qaba ijoolleen isaa immoo akkuma isaatti guddatteetti akkuma isaatti baati. Oromoon maal jedha nama maaku korma ba'uu gooranatti beekuudha. Kan nama nyaatu nu keessa jira. Akka Hacaaluutti baalageen dargaggeessa Oromoo miine dargaggeessa Oromoo gamna ta'uu qaba of eeguu qaba. Hacaaluunis gowwoomee miti kan akkana ta'e. Egaan beeku wayin tuqanii achi geessa malee Hacaaluun piyaasaa keessatti tokkosanii piyaasaa keessattuu adamsanii tokkos ofirraa dhowweera markaatoo keessatti ofirraa dhowweera. Hacaaluun iddoo baay'eetti ari'ee ishii dhowweera gara fuulduraatti egaa dargaggeessi Oromoo gamna ta'uu qaba gamna ta'ee of eeguu qaba wal eeguus qaba yoo wal eegan iddoo gaarii gahu. Amsanan qabu mootummaan kun Hacaaluun saba isaatii jedheetu wareegame ijaa kana ta'e atattamaan qulqulleessee uumaa mucaa kootii atattamaan akka ba'uun barbaada. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya kanumaan goolabnaa. Sagantaa kana ka qopheesse Biraanuu Gammachuuti. Bor sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti nagaan turaasniin jedha.